رب سألناك الخير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. رب سألناك الخير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. بسم الله الرحمن جرين جلقبر دبيك يا مقا ربي تنبند. الحمد لله قالت قلبر kunoo dhufe waan inni naa kenne fudhadhe ofiin beeku rabbiin of gargaarsifadhe akkanaaf laaffisuu hirkoo taasifadhe akka waliin nu gahu rahmata isaa kadhe siiraa wahii irrattiin isin baallamadhe galanni kan saatee baallamee guutadhe arra seeraa dubbachuuf hammartifadhe garuu tuun jalqabin dura waa buufadhe garuu tuun jalqabin dura waa buufadhe waa'ee obbolummaarraa yaada ummataa fudhe akkanitti fufuun gaafii jawwabadhe gaggabaabseen seeraatti achi tarkaanfadhe afaaniin illee taatu quuqaa buqqifadhe hamma humna kootii tasiifachi kaadhe rasuula koo irratti rahmata buufadhe aaliif sahaabota taabi'attaan badhe muumintoota hundaafuu rahmata isaa kadhe gooftaa kooti hirkadhe gargaarsa isaatiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. لا إله إلا الله رانجل كبهازا محمد رسول الله دنتازا يا جر شهادتين دافتاتا مسنسا yaa namni kana dhuunfattillee dureessa yoom guutamnaa nagarra laataa keessa akkan godhu dhabee yaanni na dhamaasa of keessa deeffadhee hafuura gubaasa yaanni kiyya gariif hin galle caalaansa naa fahamsiisi yaa rabbi sumarka dawaansa rabbii koos kajeelaa garuun dhiisu haasaa ol qabee lallabee dubbadhus maal baasa ajaba ka waan silaa iyyanuun qaqqabee asaasa yoo namni fahame qofa faayidaansa galmi keenya fagoo deemsisa karaansa walitti kuufamee nu ga'e ba'aansa namni kana baachuu danda'u obboleessa dubbiin obbolummaa jabduudha jabeessa bakka kana beekaan itti deddeebisa. Yaa namni islaamummaadhaaf taatan miseensa rabbumaan nuun jedhe isin obboleessa. Waan jabeesseef qabame ilaalaa jabeessa kuwaatu argama obbolummaa keessa. Waan fagoo dhiyeessa obbolummaan deene bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Kanaafan waa'ee obbolummaatti fufe yootti deddeebinaa muumintootaaf ife waajibni islaamummaa guddaan asitti hafe. Bakki diiniin nurkattitti jabe lafeen ol jechuu dadhabee laafee achitti hafe. Garuu islaamummaan gaafa ergamee dhufe gaafa ifaan haqqee addunyaadhaaf ife maslahaa jireenyaa ummataatiif dhufe malee nam tokkollee yoo namaan hin hafe addunyaa yoo dukkana kufree keessatti hafe. Rabbiin rabbummaa isaa maaltu sarraa hafe ni'maa nuu kenname nuutu biraa rafe yaa ummata shahadatayni walitti guduunfe funyoo aqiidaatiin kan walidhaa dhufe. Meegaa dammaqee yoo dubbiin siifife sila sin dhagahu namni beekaa rafe waa hongayyaa kana keerraa of cufe waan duniyaa irratti hafee taa'u itti fakkaannaani bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. رب سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. رب سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Barbaacha obbolummaa kanarra naanna'e akkanaan ifannee beekaan deddeebi'e yootti deddeebi'u namaaf galcha ta'e awwala islaamummaa bakka kanaa ka'e har'a rakkinni keenya erga kana ta'e hammuma naa galee yoon ummataan gahe itti deddeebi'uun sababa naaf ta'e qalbii haqqee barbaaddu dhaqeerra naa bu'e erga obbolummaan daandii nasrii ta'e ni kajeella rabbii mooticha ol ta'e dahwaan nabii rabbiis kanaan bakka gahe wal jaallachiisanii waa muumina ta'e gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e gurraachaa fi adii xinnaa guddaas ta'e gabrichaa birmaduu wal qixxaatee ga'e. Sooressa hiyyeessa dhihoos fagoos ta'e nama biyya adda addaa keessatti wal gahee Salmaaniin Fursirraa Suheeb Roomii ka'ee Bilaal Habashaarraa dhaqus gabra ta'e Rabbitti amanee gabrummaa dhaaba'e jaraaf obboloome muraada ofii ga'e irra khayri ummataa keessatti wal ga'e. Dubbiin asii ka'e hidhaaf ba'ee fi taanii bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Jalqabni obbolummaa harkaanuma keessa miija qalbiitiin laala yaa obboleessa shaadata inni taane salaanni lammeessa. Salaanni jamahaa caaluun sadarkaansa 27 tahuun sababa obboleessa. Rabbiin keenya gawwaa hundaafuu ogeessa. Arkaan islaamaa tartiibni sadeessa sooma dura buusee zakaadha fardeessa. Hikmaa jabaa qabaa hubadhaa obboleessa. Zakaa walitti hiyyeessaaf dureessa dhabaadhaaf qabaataa walitti dhiyeessa. Kennuun boriif guduunfachuudha maanaansa. Duniyaa obbolummaadhaan wal jajjabeessa. Rabbiin kanaaf jabeessa isinis jabeessa. Ammas waan zakaan ta'e siifan mallatteessa. Yaa namni kennattu gammachuu dhageessa. Mahri hurra lacayni si jannata keessa waan gaggaarii qaba Rabbiin achi keessa. Waan kaan hidhattaan sinis qulqulleessa. Yaa namni kennachuu dagattes dhageessa. Waan Rabbiin sii kenne qabu harka kee keessa. Intala abbaan qabne seetee tola fuuchuu teessa. Meeshaan Rabbii jabeenya ta'uu ni dhageessa. Kanaaf Rabbiin baankii dhaabe duniyaa keessa. Geessichi kaayyadhu maqaan isaa hiyyeessa. Borsitu dureessa gaafa ga'u mindaanii bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Yaa ummata islaamaa utuu wal hubanne funyoo obbolummaatiin yoo walitti hidhanne dirqama nu jidduu jiru yoo raawwanne yoo gaaddisa ukhuwaa jala dhaabbanne Rabbiin rahmata isaa inni nu waakkanne kalimaan isaa ol tahuun kun waan hafa hin qabne fagaatus dhihaatus kun waan shakkii hin qabne jalqaba qalbii keenya keessatti hidhanne yaannellee haduunu walis yaadachiifne akka aduwwiin keenya muraadan guutanne wallaahi akka jarrinis aaran galfanne yoo ofii keenyaallee galmaan gawaan kanne kanarratti hilmaan keenya guddifanne jara bakkaan gahaa yoo nuti jalqabne utuu rakkoon deene furmaatan arganne lannas kutaa badaan ciifneetu marrafne yookaan shahinne yookaan nasrii deene bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. ربي سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. إرن دد همس وانا چنكو obbolummaan barbaada heessuma koo dhaqu kana guggee fikiraa uummatarraa saaqu gadda bara dheeraa dhiiga isaatiin dhiqu jara malee galee karaa tokko dhaqu yaa namni akkeef abaasuudhaaf warraaqu kophaan deemu kanaaf inni karaa maqu amrii Rabbii guddaa goofticha khwaaliqu ol taasisuuf deemaa qaba bakka dhaqu. Isa akkasiiti kan hin argachuuf jarraaqu kan ruuhii wajjin jiru qaamni sallee dhaqu. Namni yaadni wajjin jiru karaa maqu namni yaadni wajjin jiru karaa maqu qabee wal qajeelchaa bakka malle naqu. Akka qaama tokko tarkii miilan quuqu amrii Rabbii waliin baatee fagoo dhaqu wal hirkatti deessee wal jalaa miliqu akka jara nuuf hime goofticha khaaliqu. Kan quraanni faarse kalaama alfaayiqu min almu'miniina rijaaluun sadaqu akka nuuf dammaqu Allah yaa rahmaani bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Yaa obbolummaa dhugaa waa'ila jireenya yoom walitti nu hidha funyoon Rabbii keenya dhuunfaadhaan fiffiinee garuu eessa keenya hijaabni kun hafuudhamu jidduu keenya. Nutis akka jireenya abbootii keenya facaanee jiraachuu hayaata xinneenya ture sabanni isaa taarika dhageenya namarraa laallannu yoo dhabnes fakkeenya namarraa laallatu dhabdi ilmaan keenya erga karaan keenya ta'e fageenya obbolummaa gadhaabanna jidduu keenya. Sana booda mi'oofti lazzaan jireenya qalbii haqa barbaaddu kottumee wal keenya harka dur wal gadhiifte walirra keenya yaabboleewwan jennee waamne wal dhageenya. Miila nabii keenya deemsa karaa isaanii bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. ربي سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. ربي سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Obbolummaa jennee wanti nu waywaannu furmaata barbaadu mee wala barbaannu kun waamicha diiniiti jala hawwaannu mee wala gaafannu adda addatti yaannu mee waliif taanu nama walitti taanu yaa Rabbi nu buusa obbolaa walamanu ati nurraa qabee kan nama fayyanu nama karaa dheeraatu deemu walganu utuun obboleessa koo jedhee amanu kan yaada koo fuudhee aduweetti kennu yoo wallaalummaaf ta'e Rabbiin siif banu yoo munaafiqummaaf ta'e ardiin si haganu. Yaa Rabbi nu buusa obbolaa walamanu nama yaada gaarii wal biratti amanu. Kana taanu malee yoomuu keessaan baanu amma waliif yaannu wanti walii dhaabnu kulli jiruu keenya Rabbiif jiraannu waan jiraachuudhaaf itti hundaanu akka fedha isaa malee akka biraan taanu yoo waan diiniin akka ol ta'uu barbaannu ni keenya waa yaannu fedhii Rabbiitiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Dhagaya obboleessaatis yaa obboleetti Rabbiif jiraachuun maaliif haamuu dhabneeti silaatu nu galee kunuma dubbiiti. Akka Rabbiin jedhe Quraana keessatti himiif yaa Muhammad ummata kee irratti suuraa Anaam 162tti في قول تعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي أم صلانك يا فندي وجيكوتي يا نيكو قامني في كل حياتي jireenya qofaa miti attaaduuti kooti Rabbiif jecha ta'uudha hundi sochii kooti. Uummata amanetti ergame ayaan kun bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Rabbiif jiraachuu kana wallaallee dhamana fikraa barbaachisa hiikaan jecha kana. Rabbitti ni amannaa diinis ni jaallanna akka Rabbiin jedhetti salaannee soomanna kunoo zakaa sajjii seera isaa eegganna jireenya islaamummaa maaliif haa jaalamna waajibni arkaana eeggachuu qofa seena akka waan jireenyaaf seera hin qabne taana akki nagadanna akkaataan qotanna akkaataan horanna akkaataan tiifanna maatiif bultii wajjin akkamiin jiraanna ollaa bitaa mirgaa akkamiin seemanna akkaataan uffannaa akkaataan tolfanna akkamitti ahlee firooma fufanna akkamitti hawaasaa wajjin hin jiraanna namoota wal lolan akkamitti araarfanna. Jaaniba hundaafuu seera gahaa qabna kanammoo eenyu dhowwee jettu yaa jarana utuu kanan tolchee maal waan biraa kaafna kana walee dhaamna as jirti dubbiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. ربي سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. ومتن كان جريف يا جماعة أمتا حال أمة إسلاما يولال وكاتا الحمد لله بفتلين فكاتا مزين نسبايتي قوقوتي صلاتا قرون جيرمني أكاتا حياتا kun immoo maal isaa sodaatame laata gamtoomaan jiraachuun yoom argama laata eenyutu rakkinaa wal bira dhaabbata silaa obbolummaatu waa hundaaf furmaata Rabbiif jecha wal jaallachuun maaf jabaata eenyunuu duniyaa kana waa xinnoo jiraata mee wal gaggaafadhaa kuyyoomtaa laata kana hunda namaatu dhaga'e fakkaata kanaaf Rabbiin nama hundarraa gaafata harruma furmaata barbaanna waliin bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Dhaammadheen gabaabsaa isinitti hin dheeressu wamta obbolummaa keenya walitti dhiyeessu funyoo gaarii jira kan hidhee jabeessu akhlaaqa toluudhaa akka dhiifnu dhiyeessu simannaa gaariidhaan gammachuun gaggeessu qalbiidhumaan malee miti fafakkeessu Haajaa obboleessa gargaaranii baasu, rakkina ofii dura rakkina saansu. Yaada arjoomuudha hammuma dandeessu, irra dabruudhaaf waan inni balleessu, wamtu muumintootaa walitti dhiyeessu. Baay'eedha hadeemni waan kana odeessu, gaafataa hojjetaa sabriidhaan gaggeessu. Waan obbolummaa keenya addaan faffageessu, Rabbiin keenya nu jidduudha balleessu. Arraaf waa'ee kana asitti gabaabsu, kanatti aanseen siiraatti achisin dabarsu. Nan dubba dandeessu baallamee duraanii bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. ربي سألناك لا خير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Fedhiin koo uummanni yaada koo hubachuu, waan dhagahee keessootti naa qalbeeffachuu, dhagahee faamee yaada wal gaafachuu, wamtan seenaa kana barbaadeef dubbachuu, caalaa uummata keenyaa takka of dagachuu, fakkii uummata hundaa ta'uu irraanfachuu, jaarraa meeqa jaahiliyyaan nu fe'achuu, harkoota gabrummaa dabareen baadhachuu. Aduwween ilkaansii jidduu nu kaayyachuun sababa dur maal akka taane irraanfachuu. Kanaafan barbaade seenaa dur yaadachuu. Naatti fakkaannaan hin barbaade dubbachuu, dura akkam turre laata jennee of millachuu. Gola seenaa keessa seennee barbaadachuu. Gola seenaa keessa seenne barbaaddachuu. Dirqamaan qabee nu himnee walii galchuun. Har'a eessa akka jirru of yaadachuu, biyyee jalaa kaanee ofirraa hurgufachuu. Qooda ofii fudhachuun dirqama taanaanii bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Seenaa jara kanaa namni dhaggeeffate, har'a bakka jiru keessatti of laallate, jaratu haqiiqaa islaamaa hubate. Kanaaf dhaloonni hundi waan jaraa dubbate, wamti seenaan jaraa akkana guddate, jaratu duniyaa irratti harka wal qabate. Amrii duniyaa diinii waliin tarkaanfate, guyyaa qiyaamaatiif gaaddisa jaarrate, dhaloonni har'aa yoo jararraa laallate. Furmaanni bakka kana jira namni hubate. Harka dur wal qabeetu har'a wal baqate, yoo obboota laallu seenaa dabarfate. Kuwaan tokkummaarraa madda namni hubate, jarri walii galee waan jarri hojjete, maalummaa jaahiliyyaas jaratu hubate. Kanaaf mi'eeffate jarri lazzaatiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. Jezaa jara sanaa rabbumti habaasu, maqaama bareedaate Rabbiin ol kaasuuf, jannata alfirdawsiin jara habadhaasu, jara dur tahaabee diiniif habaasu. Turan dur ummanni mushrika dhamaasu, turan dur ummanni kufaara dhamaasu, madda quraanarraa kan ummataaf raabsu ture, jarrachirraa dhugee wal baasu, kan dukkana kufree jala ummata baasu, gara ifa islaamaatti karaa soqee baasu. Karaa jarri bahan Rabbi nu haa baasu, karaa jara haqqiif baatil addaan baasu, millaa jaraa irratti Rabbi nu haa kaasu. Wantan seenaa jaraa deddeemee kakaasuuf, dhiiraa dubartiidhaan waan ajaa'ibsiisu, qabaataaf dhabaataa namni addaan hin baasu. Argatu gammadee dhabuun qabu naasu, kanaafuu ilaahii waa hundarraansu. Aduun woota cabsu of gargaare rahmaanii bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii.